Akiraan itti himamaa naa qajeelchiin jaaje. Tasadaffaa irratti duniyaa fi akhiraa naa qajeelchiin jaa. Hanguma kanaan karrara akkam jettaa naan jee. Aboo waan gaarii jenne. كما قال النبي عليه الصلاة والسلام كلمة الجامعة كلمة ولقلتو تاتي ربنا آتنا في الدنيا حسنة هي قالت أفعال ربوتي مالي نجي يجون تنافو أبو كذي الدنيا بآخرة ربي سلام الكيس ربي سلام الكيس يا ده ليس من ربي سناته مراد ليس ربي سناقوته تكلم ربي سناتاسيسو إيجا أكستي دوبا قام تقول شو ده أما مناسبة مناسبة ديموف Fardi hooraa haafnaan beeke ka jaansan waan keessaniin dubbachuu deema jechuudha. Waan keessan dhageessanii guyyaa tokko namtichi tokko khutbaa ol ka'ee man jaa bil hasanaa falahu ashru amsaalihaa jechuudha. Namni namni har'aan ta'e qarshii takka buufate 10 manatti eegaa jee, nama 10 buufate 100 eegaa, nama 100 buufate 1000 eegaa jee, nama 1000 buufate miliyoonaan manaa eegaa jennaan tokko edaa jalata haakami jalata hasangaa gurgurate haadha manaa biraa fuudhee guyyaa kamisaa gurgurate guyyaa san achiin dhaqee jira jechuudha. Maal jeen jechuudha sheekha jeen an qarshii 1000 kiishana jira qarshii 1000 kiishaa qaba duradhaa sheekhaan jee haay 1000 10,000 gaa jeen sheen Allahu akbar 10,000 na sharafti mi ittiin eeggadhaa jeen duuba maallaqa jahanamma maallaqa tokkochaan qabu kanne eessattiin eeggadhaa jeen jennaani maal jeen haay aboo mana keetti gali haddoo yaa rabbi nuu fidi jennaan ogguma san isinii fidaa jeen namtichi galee jechuudha yoggaa galee taa'e sangaa halee san harkoota jalaa baase sanillee gurgure yaa haddoo tanaaf gaa sheekaatiitu 10 sii sharafa jee haraashii 10 harkanna usii jeen oggaa asiriin ga'u ni dhabe jechuudha oggaa asiriin ga'u wanni san bargaan tursifanta tarabbiiti akkasit dhabnaan maal jetteen oggaa deddeemtuun si beeke bara namaan qotattuun siin dantaa ta'e jetteen jechuudha ifiif kannite jennaaniin maal jeen duuba aboo an tokkicha dhabeeti akka jeen jechuudha an tokkicha dhabe aboo rabbi jeen 10 naa kannisiin jee jee tokkichuma kiyya san naa deebisii jeen jechuudha dhagee rabbi lafa naman dhiisu akkas jennaaniin maal jedhuuba haaya eega tokkichaa sanii na dhoorkatte jee rifate namni hoggaa rifate maal ta'e jechuudha garaa dhukkubaan si'aa qaallicha garaan qabee jechuudha namni na'ee fakkaata garaan deddeebise gabbahee ol deebi'e gabbahee ol deebi'e aboo aboo jechuudha ani hokkichaa sanii dhiise lubbumati jedha dhiisii isaa juhare isa kanaa tokko dhagee jaan kadaawa warra daawa kadeddeemuun si'aa maa akka waywaattanii jee hulaa qabu qabu godhe jechuudha dubbiin tun qissaa taatus baasa taatus wooma feete haa taatu arra rabbi sinaa milkeessu kanarratti akkas jennaani maal jeen duuba aboo duuba kaleessa eeganuma arrumaan tana sheeyni sangaan gurguree tokko narraa fuudheetiin dhabee 10 naa kan jee dhabee tokkichuma san naa deebisi jee dhabee inumaa fayyaa dhabee akkasitti du'uu deemaa lubbuuti jana baasee jechuutti hin jira sheeyni maal siin jee bar 10 harkattaa naan jee jennaan 1000 irraa 10 harkattaa masjida jaaruu waa deemuu waan ta'eef hin beeku ani aboo 10 waa sheeyniinis hin kijibu rabbiinis hin kijibu hodhoo jeetti ol darbe jechuudha hurnaan baanu san itti ol darbe jechuudha aboo oluma fuudheeti yaaboo rabbiin namaa kannuu waa naman dhiisu namaa kannuu namamaaf kanna ammoo takka nama albaasu malee waa namaan kannuu jechuudha aboo rabbi sinaa milkeessu.